Yaa Oromoo waraabuu sanurratti eda'amuu jedhee gad hin dhufenutti bilchiginnaa fide tooftaa halagaati karaa kanaan nu dogoogguuf walirratti yaa Oromoo bakka jirtu dammaqetti dirree bahee nutti garsiisa ifatti sabni Oromoo dhume gujiif wallaggetti yaa saba koo waraabuu sanurratti eda'amuu jedhee gad hin dhufenutti bilchiginnaa fide tooftaa halagaati karaa kanaan nu dogoogguuf walirratti yaa Oromoo bakka jirtu dammaqetti dirree bahee nutti garsiisa ifatti sabni Oromoo dhume gujiif wallaggetti dirree bahee nutti garsiisa ifatti sabni Oromoo dhume gujiif wallaggetti wal gaafadhaa silamee malli maalumaa obsaa turree waggaa 150 hanga har'aa sabni Oromoo numa dhumaa amma gahee hin filannu gadaantummaa kamtu kamii jarri hundeen takkatti walii gallee kaanee habaafannu gumaa wal gaafadhaa silamee malli maalumaa obsaa turree waggaa 150 hanga har'aa sabni Oromoo numa dhumaa amma gahee hin filannu gadaantummaa kamtu kamii jarri hundeen takkatti walii gallee kaanee habaafannu gumaa kamtu kamii jarri hundeen takkatti